Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Obboleeyyan keenya ijoollee badhaadhinaa ijoollee Itoophiyaa biyyoota adda addaa keessatti kan argamtan akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadhaa jirtu alhamdulillahi rabbil alamin lama tokko sadii isin irratti deebi'een dhufe. Gochuun danda'amu guyyaa boqonnaa gaafii keenya tokko gaafannees waan baranne irraayi waan badhaadhinaa irratti ni dubbannaa jechaadha. Ijoollee badhaadhinaa biyyoota argachuu malee dhabuun hin jiru, gammachuu malee naasuun hin jiru. Ijoolleen meseenjarii irratti gaafii danuu kan gaafataa Abiyyi miti, deeggaraa Abiyyi. Ani deeggaraa badhaadhinaati malee ani Abiyyi miti. Deeggarummoo waan deeggaru hundaayyuu Feesbuukii kiyya irratti isinii kaa'een jira. Yoo yaada qabaattan immoo seentanii dubbachuu ni dandeessu. Har'aan kana keessummaan qaba. Kottaa sheer godhaa. Keessummaadha. Seenaati. Argachuu malee dhabuun hin jiru. Malee naasuun hin jiru. Keessummaa kiyya naas simattanii jechaadha. Dimokiraasii fi waa'ee Abiyyi deebisaa jira jettanii kana haasoftanus waa'ee danuu kaafna jechaadha. Keessummaa kiyyaa wajjin keessummaan keenya hamma dhufutti eegaa jirra. Kanaaf ammasitti sheer godhaati seenaa gizee keessummaa dubbannaa jechaadha. Namni yaada qabaattan immoo seenuu dandeessu. An deeggaraa badhaadhinaati malee an Abiyyi miti. Badhaadhinaati ijoolleen meseenjarii irratti gaafii danuu kan na gaafattanu akkaataa maaliifan deeggaraa jira. Waan hin jirre immoo waan hin taane waan bahuu hin danda'amne tokko gaafachuu hawaadhuma keessan hin laffa'inaa isiniin jedha. Waan tokko irratti ni haasofna jechaadha. Ijoollee badhaadhinaa biyyoota adda addaa keessa kan jiran wajjin jechaadha. Kan jirru biyya ormaati. Kanaaf keessummaan koo dhufaa jira. Keessummaan koo hundi keessanuu chaa godhaati harka rukutaati. Keessummaa kabajaa sheer godhaa jechaadha. Ijoollee badhaadhinaa ijoollee Itoophiyaa hundaaf qaqqabsiisa. Gaafii ciccimaa kaafna keessummaa keenya kanaaf. Hundi keessummaan keenya dhufaa jira. Assalaamu baga nagaadhaan dhufte Joon Ahmed. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga nagaan nu eddaati fi galatoomi waamicha koo dhageessee dhufuu keetii fi obboleeyyan keenya ijoollee badhaadhinaaf ijoollee Oromoo hundumaayyuu nagaa gaafadhu. akkam jirtu hundi keessanuu warri amantaa gargaraa hordoftanuu Oromoon hundi akkasuma lammiin Itoophiyaa hundi baga nagaa taatanii nageenyi keessan siniif habaay'atuun siniin jedha galatoo. Ingidihi gaafii kan qabdan obboleeyyan gaafii keessan isiniif deebisaa. Obboleeyyi keenya Joon Ahmed Nurraayi bicuusi barnootaanis sammuudhaanis nama nurraa caalu nama barnoota guddaarra olaanaarra jiru nama gaafa wayyaaneen qeerroo fixus nama biyya keessa jiru dhiyoo kanas nama biyya keessa ture jechaadha. Dhugaa isarraa waa danuu baranna jechaadha. Gaafii tokkoon kaasaa ijoollee badhaadhinaa kan taatan ijoollee abaa'oo ijoollee Oromoo kan taatan hundi keessanuu kottaati dhugaadhuma keenya waliin karaan kun nu baasa karaan kun nuun baasu jennee waliin haasa'uu ni dandeenya jechaadha. Hundaafuu namni kanarra seente sheerii godhi haa dhufan. Abbaan barbaade haa dhufu. Abbaan barbaade yaada haa kaasu. Ni dubbanna wal arrabsuu arrabni dhorkaadha. Namni arraba baaftan isin bolookii isin godha. Namni immoo dubbachuu dandeessan carraa isiniif kennina ni dubbattu jechaadha. Yoo barbaadan barreeffamaan dubbadhaa. Yoo barbaadan immoo onvaayitii isiniifan erga jechaadha.
Okay, obboleessa keenya Joon gaafii uummanni keenya kan kaasaa jiranu tokko tokko irratti ni dubbanna jechaadha. Paartiin Abiyyi edda filame waggaa 2 ammallee miti? Yes. Waggaa 2 keessatti immoo waan gudguddaa waan hin yaadamne waan uummanni keenya yaadullee kan dandeenye tokko tokko jijjiiree jira. Dhugaadha. Uummanni keenya immoo gaafiin keenya hin deebineedhaa jira. Abiyyi sirna Minilik nu deebisaa jira. Sirna Minilikitti nu oofaa jira jedhanii uummata keenya irratti propagaandaa danuu tittoofamaa jira. Sidaa Minilik ijaaree jira. Kan Abiyyi wajjin hojjetan hundinuu nama jaroota Minilikii maskiida gubeera akkuma waan sooshaal miidiyaa irra jirtu sida. Maskiida gubeera maal jedheera waan hin jirre aanoleen hadiigamu jedhee waan danuu irratti obboleeyyan keenya sooshaal miidiyaa kanarratti maksanii amma immoo Abiyyiin qawweedhaan ni kaafna jedhanii maallaqa walitti qabaa jiru. Qawweedhaan ka'uu qaba Abiyyiidhaan. Mee qawweedhaan gaaffiin uummata keenyaa deebi'uu danda'a? Egaa galatoomi baay'ee ulfaadhu. Gaafii natti kaaftes gaafii guddaadha. Tarii yaa'u hundinuu sabni Oromoo hundi siyaasarraa bilisan ta'u namni dhalate jechuudha. Barnootaan wal qabsiiftee wanta ati naa kaaftee ulfaadhu akka jirutti ta'ee namni mana barumsaatii parsantii 20 qofa kan baratu parsantii 80 dubbisuurraa biyya adda addaa deemuurraa hiriyaarraa maatiirraa naannoo isaarraa duudhaa isaarraa barata waan ta'eef barumsaan PhDs maalis yoo qabaate namni hayyuudha jechuu miti. Irra caala namni hawaasummaa keessatti waliin barata waan jedhu kaasuufanii inni akkasii gaafiin kee gaafii baay'ee gaariidha. Ani waa lama amma siyaasni biyya keenyaa kuni gama hundaanuu sababaa waa miti ammallee sababa irratti hundaa'anii sababaan wal mo'achuun tarsiimoodhaan wal mo'achuun aadaan godhatamne waan ta'eef yeroo baay'ee olola walirratti oofuun aadaa ta'etu itti fufee jira jechuudha. Aadaan kunis waggaa tokkotti waggaa lamatti hin caba jechuu miti. Fakkeenyaaf Abiyyi kan kiiloo 4 galee reefu waggaa 2 Abiyyi miti kana kiiloo 4 galee Oromootu galee. Qabsoon Oromoo jechuudha. Oromoo miileenni 50 qabsaa'eetu ilmoo isaa tokko bakka buufatee achi galfate malee Abiyyi qofaa isaa qabsaa'ee achi galuu hin danda'u. Kanaaf bu'aa qabsoo Oromooti jechuudha Abiyyi amma jalqabe jechuudha. Bu'aa sana keessaa eenyu qabaa? Paartileen Oromoo hundi qabu, haadholiin qabu, qeerroon laayoon sheerii qaba, aktiivistoonni Oromoo qabu, imaamni qaba, qeesiin qaba, paastariin qaba, abbaan gadaa qaba, hunda keessaa qaba jechuudha. Waltumsee tokkummaa keenyaan qabsoo tokkummaadhaan gaggeessinee waggaa 2 keessatti jechuudha. Qabsoon Oromoo waggaa 150 tureef. Tokkummaa uume garuu waggaa 2f. Tokkummaan waggaa 2tti 4 kiiloo nu galchee jechuudha. Kanaaf jalqaba bu'aa Oromootiin ni achi jiruun jedha jechuudha. Inni lammaffaa wanti si kaasuu barbaadu dhimma gaafii guddaa ati kaafte Minilikiin deebisuu fi Minilikiin akkana jedhamu irratti paartiin deeggaruu qabaachuu hin danda'a. Miseensi paartii barbaade deeggaruu danda'a. Miseensi paartii biraa badhaadhinaan deeggara jedhamee hin eegamu. Miseensi badhaadhinni paartii biraan deeggara jedhamee hin eegamu. Garuu dhimma waloo waliin hojjetan qabu. Dhimmi waloo waliin hojjetan maanni ta'uu kan qabu sababaa tarsiimoodhaan wal dorgomuu. Tarsiimoon badhaadhinni qabate ni jira. Paartiin inni kaanis tarsiimoo fidee tarsiimoo kootu caala jedhee tarsiimoo caaluun dorgomuu qaba jechuudha. Akkasi aadaan baramuudhaa qabu. Aadaa sana waan hin barree jennaan waan xixiqqoodhaan dorgomuu barbaada. Populist politics jedhama. Populist politiksiin miira hawaasaa tuttuquudhaan jaallatamummaa argachuu jechuudha. Irra caalaan siyaasa keenyaa waan akkasii keessa jira. Kuni aadaan siyaasa dimokiraasii keenyaa dadhabaa waan ta'eef waan dhufedha. Garuu dhugaa tokko sitti hima. Ni dhaga'ama? Ni dhaga'ama. Sagaleen jira. Dhugaanan sitti himu yaa Oromoo. Abiyyi mootummaan badhaadhinaas ta'e Abiyyi hanqina hedduu qaba. Hanga yoonaa garuu hanqina isaa namni kaasaaru hin jiru. Hanqina mootummaa Abiyyi isa kan dhugumaa jechuudha. Waan inni sirreeffatu, waan inni Oromoodhaan sirreessu, waan inni irratti hojjechuu qabu hanqinni dhiifameetiyyuu waan hanqina isaan ta'an irratti kaafamaadha ololli jechuudha. Kun immoo aadaa dimokiraasii keenyaa ijaaru.
dhugaanan sittimu sirna minilik deebisuu fi jedhame. Waggaa minilik eega du'e waggaa dhibbaa oli. Minilikumti du'e sun ituu qabiriidhaa kaafamee bakka Abiyyi jiru kana kaa'ame sirna isaa durii sanaan Itoophiyaa addaa hoogganuun barbaadu. Dhugaan sitti maal? Dhuma jechuudha. Naam. Minilikumti du'e sun minilikuma sanatu ruuhii itti uume rabbi jechuudha. Jennaan geessinee bakka barcuma Abiyyi taa'arurra keenye akka waggaa dhibbaan duraa sanaatiin Itoophiyaa bulchuun barbaadu hin danda'u. Amantaa tokkoon bulchuu hin danda'u. Afaan tokkoon bulchuu hin danda'u. Aadaa tokkoon bulchuu hin danda'u. Humnaan bulchuun hin danda'amu hawaasa adda jiru kana. Minilikumtitu deebi'ee sirna ofii deebisuu hin danda'u. Hin yaadu inninu. Kanaaf sirni minilik deebi'uu hin danda'u du'eera. Oromoonis ta'e sabaaf sablammiin qabsaanii qabaraniiru. Amma du'aadhaan wal sodaachifamaara. Akka yeroo daa'imummaa bulguu jedhamee mana akka nu hin baane bulguu jedhama ija afur qabaa siin nyaata maal jennee akka nu mana hin baane godhamu. Malee daa'imummaadhaan. Yes. An kanaafi paartileettis wanti himumaanni hanqina qaba badhaadhinni wanti beekamuu qabu. An badhaadhina gaafan deeggaru namni wayyoo badhaadhina deeggare hanqina isaa sana sirreeffata. Abdiin irraa qaba hanqinoota uumaman kana qabsaa'ee sirreessuudhaaf immoo keessi isaa dimokiraasiin jira irratti qabsaa'uu nan danda'a jedhee deeggara malee qulqulluudha. Qulqulluu akka waaqii miti. Hamma garuu hanqina dhiifamee waan hin taane irratti gaafa kaafte hin ta'u an tokko yeroo daa'imummaa kootii qoosaa miti wantattiin garuu imaama tokko jiru gandan dhaladhe sanarra imaama tokko jiru. Imaamni sun yaa'u durii kaasee imaama nama guddaadha isaanii nama kabajamu. Gurbaan dargaggoon tokko immoo Harariin bu'ee fazee kitaaba fageessee wanti inni hin qaraane hin jiru gaa buluuga qara'eera waa hunda qara'eera jechuudha. Fagaateera beekumsa ilmii kanaan. Akka jedhamutti namoota godina keenya keessaa ilmii fageessan keessaa sadarkaa qaba hadhallee jechuudha. Gaafa dhufu uummanni kun isa jaallannaani sheekni sun maal jedhani maqaa isaa balleessuu barbaadanii nama maqaa nabiyyii keenyaa xinneessutu dhufee jedhan. Nama nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam maqaa isaanii gadi qabu, isaan gadi qabu, isaan arrabsu, isaan xinneessutu dhufee jedhanii uummatatti kakaasan. Sana booda namichi obsee maskiida biraatti salaachisaa gaafa dhageessisu irra jaalala nabiyyichaa kan sirriitti ibse isa ta'eeyyuu ni dhugaan jechuudha. Sana booda namni maskiida isaanii dhiisee maskiida isaatti gale jechuudha uummanni akka sanaan. Isaan qophaafani. Dhumarratti isaan gorse imaamni kun. An hanqina danuun qaba ituu hanqina koo isa sirrii himtanii raattanii gaarii ture. Waan bor iftaan guyyaa lama sadiin booda soba ta'uu danda'u kaasuu keessaniin injifatamtan jedhe waan ta'eef wanti kun ta'uu hin danda'u. Jala bureessitti minilik yoo dhufe yoo minilik dhufe siin jedhe bakka sirna duriitiin bulchuu hin danda'u. Hin danda'u. Abiyyi otoo akka jarri jedhanitti otoo Abiyyi seera sirna minilik deebisuu otoo barbaade gaafii musliimotaa maaliif deebisa? Yes. Gaafii musliimaa minilikii ka'ee Mangista Hayilamaariyaamiin jalqabee jaareef. Mangista Hayilamaariyaamiin dargiin wayyaaneen waggaa 40 turaa amma onaa kan qaqqabe. Wayyaaneenis deebisuu hin dandeenye, dargiinis deebisuu hin dandeenye, minilikis deebisuu hin dandeenye. Dhugaadha. Kunoo Abiyyi dhufee waggaa 2 keessatti gaafii ummanni musliimaa edda Itoophiyaa keessa argamuu edda jalqabe gaafii musliimaa hin deebine deebisee jira. Jara sammuu ummata keenya sodaadhaan ila Abiyyi minilik isin irratti ta'ee jira. Kaa qabsoorra qawwee malee bilisumni hin dhufu. Gizee kana mimee qawweedhaan falli Oromoo gaafiin Oromoo qawweedhaan deebi'amoo karaa nagaadhaan xaarbeezaa irratti dubbatanii karaa nagaadhaan hiikuun gaafii Oromoo deebisuu danda'a. Lammaffata immoo obboleeyyan keenya biyyoota adda addaa jiran ammaan kana maallaqa walitti qabaa jiru. Maaliif woboodhaa jedhanii woboon immoo maal hojjetaa jira gizee kana? Addi bilisummaa Oromoo kan Daawud Ibsaadhaan hoogganamu nagaadhaan seeraa feera biyyattii eegee mirchaadhaan
aangoon qabadhe jedhee hojjetaa jira. Inni tokko immoo baddaa keessa taa'ee mootummaa wajjin wal hudha qabaa jira. Walakkaatti immoo uummanni nagaa miidhamaa jira. Uummanni keenya walakkaatti rakkatee jira. Mee kanarratti yaada maalii qabda? Ijoollee maallaqa buusanuuf waliigala waan ilaalcha kee tokko. Okay, ulfaadhu gaafii baay'ee gaariidha dhugaatti. Wanti beekamuu qabu jalqaba isaa jechuudha. Addi bilisummaa Oromoo gaafa hundaa'u gaafii Oromoo sirriitti lafa kaa'ee qabsaa'e. Naareeshinii qabsoo Oromoo lafa kaa'eeraa jechuudha waggaa 50 dura. Rakkoo Oromoo sirriitti xiinxalee lafa kaa'ee eega xiinxalee lafa kaa'eetiin booddees damee waraana adda bilisummaa Oromoo waboon hundaa'e jechuudha. Sana booda carraan hin jiru waan ta'eef qabsoo hidhannootiin qabsaa'amaa ture hanga yoonaa. Bara 1991 akka lakkoofsa Awurooppaatti mallattoon dimokiraasii mul'annaan galamee ka'ee innis ta'uu didee deebi'ee qabsoo hidhannootti deebi'ame jechuudha. Kanaaf qabsoon hidhannoo yeroo isaa sanatti barbaachisaaf murteessaa ture. Carraan biraan jiru. Ati yoo carraan filannoo hin jirre maal goota bosona seenta malee za'oon illee oofshi bosona seenuu waan ta'eef qabsoon addi bilisummaa Oromoo bosona keessattis qara adda addaatiin gaggeessaa ture sirrii ture jechuudha jalqaba durirratti sirriidha jedheetan fudhaan. Lammaffaan maanni gaafiiwwan qabsoon bilisummaa Oromoo fudhatee baddaa seene fudhatee ka'e naareeshiniin isaa sun hedduun jaraa deebi'aniiru. Fakkeenyaaf an Oromoo Jimmaatii ati Oromoo Arsii ta'uu dandeessa, Oromoo Jimmaa ta'uu dandeessa, Oromoo Booranaa, Oromoo Wallagtuu lamaa jira, ijoolleen si koomandoo jirti, Ituuf Humbaanni jira, Maccaaf Tuulamni jira, Raayyaa fi Qobboon jira, Saboof Goonaan jira. Oromoon kun waliin beeku bar duraan bara abaawoon qabsoo jalqabu. Inni naannoon Jimmaaf naannoo Hararitti Oromoo jechuun Musliima jechuudha. Hiikni isaa. Ati Oromoo taate amantii gaggee kiristaana taanaan Oromoo miti yeroo sanatti. Kanaaf isa kana waalteessee qabsoon kun amantaadhaa fi Oromoo, godinaa fi Oromoo gargar goodee Oromoon hundi ilmaan abbaa tokkoo ta'uu keenya afaan waalteessinee waliigaluu danda'uu keenya akka saba tokkootti akka dhaabbannu nu godhee jira jechuudha. Saksiid godheera galma ga'eera jechuudha gara kanaan amma qabsoodhaan waraanee 4 kiiloo ga'uu qofaa miti 4 kiiloo galuu qofaa miti. Qabsoon abaawoon bosona galee gara kanaan galma ga'eera Oromoon daangaadhaan amma daangaatti tokko ta'ee wal bareera. Oromummaan amantaa ol ta'eera. Oromummaan godinaa ol ta'eera. Oromummaan gosaa ol ta'eera. Kanaaf tokko isa kana. Biyyi Oromiyaa jedhamtee mataa namaa keessatti yeroo namni bosona jiru uumame sun ijaaramtee lafarratti qubeedhaan barataara ilmi namaa. Afaan Oromootiin barataara. Afaan isaatiin daldalaara. Afaan isaatiin mana murtiitti fayyadamaara. Kaayyoon abaawoon bosona galeef tokko kanaanis galma gaheeraa jechuudha. 4 kiiloo gaduu qofaa miti. Wanti ati bosona seenteef sun galma gahaa deemnaan saksiid gooteettaa jedhama jechuudha. Kanaaf irra caalaan gaafichaa deebi'eeraa jechuun dandeenya qabsoo gaggeeffame keessatti. Kanaaf abaa'oon kassareera jechuun dandeenyu hin kassarre. Maaliifi gaafiiwwan inni qabatee bosona seene hedduun jaraa deebi'aniiru waan ta'eef. 4 kiiloo galuu qofaa miti jechuudha galma ga'uun. Inni lammaffaa Oromoon biyya bulchuu danda'a isa jedhame kunoo ilma abbaa gadaa 4 kiiloo galeera. Kanaaf qabsoon bilisummaa Oromoo gaafiiwwan inni fudhatee ka'e hedduun jaraa deebi'anii jiru. Hamma maanni wanti kaasuu barbaade waa'ee waraanni sirrii ture yeroo isaatti hamma irratti wanti si kaasuu tokko filannoodha carraan jira. Osoo filannoon hin jirre. Bari ijoolleen bosona jirtu waboosaa jedhamanuu shanees maalis maqaatta moggaasu namni dhiiga kootiif dhiiga keetii bara. Oromoodha bara. Bilisummaadhuma Oromooti jedhanii qabsaa'an malee dhimma biraatiif miti jarris. Garuu maanni hadha irratti hin barbaachisaadha. Hadha irratti filannootti dhiyaatee uummanni yoo dhuguma abaawoon deeggara ta'e abaawoon na ceessite yoo barbaade sagalee kennee filata. Uummata Oromoo immoo amanuu qabda. Abbaa kaayyoon abaawoo. An akka kiyyaatti abaawoodha jedhee uummata. Ejoon abaawoodha jettee fudhachuurraa abaawota jettee gaafa fudhattu abaawoon ana baandiraan kan kooti nam tokko bu'uu hin danda'u jedhee kan jaal Daawud Ibsaadhaan kan obsamu kan koomiti kunoo abaawoon nagaa karaa qabsoo nagaadhaan biyya keessatti seeraa fi heera biyyattii eegeetan sirna dimokiraasaawiidhaan filannoodhaan uummanni yoo filate biyyan qabadha jedhee hojjetaa jira. Yes. Jarri kun immoo abaawoorraas nu baanee jirra. Abaawoo yoo Oromiyaan bilisa baates baddaa Oromiyaa bilisa baafna jedhaa jiru. Shira maalii keessaa qaba jarri kun?
dhugaadhuma Oromoodha yoo hojjetaa jiranii Oromoon achi keessatti kan miidhamaa jiru uummatuma keenya. Akkamitti miidhamaa jira yoo jenne gaafa waraanni mootummaa gaafa ajjeese ABO'dha. ABO'n gaafa ajjeese mootummaadha. Akka kanatti walakkaatti uummanni miidhamaa jira. Jarri immoo bakkee irratti umurii jaraa kan fixani namoonni Itoophiyaa jedhanii yaadanii hin beekne edda Abiyyi dhufe Itoophiyaadhaan Oromoodha jedhu kan jalqabani gizee kana woboo ijaarra jedhanii maallaqa walitti qabaa jiran. Woboon gizee kana maaliif karaa nagaadhaan haara sirna seera biyyattiitiin eegamee jechaan yaada isaa xaarbeezaarra kaa'ee karaa dimokiraasaawaan dubbatee uummanni keenya tasgabbaa'uu maaliif dadhabe? Gaaffii gaariidha. Akkuma ati jette ABO'n kallattii argatee Finfinneetti qabsoo karaa nagaa biiroo banatee gaggeessaa jira. Hamma wanti kaasuu barbaadaaru warri amma bosona jiran kunis qabsoo garee Oromooti. ABO kallattiidhuma qabsoo bilisummaa Oromoo keessaa tokko ture jechuudha. Inni kaasaa rumaanni jarriinis yoo barbaadan paartii isa hundeeffatan. ABO ganamaa wajjiniinis haa ta'anu. Garuu uummanni filannoodha carraa argateera. Filannoo dimokiraasawaa koronaan kun darbinaan gaggeessina. Yoo uummanni Oromoo dhuguma akka jarri jedhanu parsantii 100 jaallata ta'e qabsoo dhiisaa hidhaan jirru ammanuu. Qabsoo meeshaa dhiisaati. Filannoodhaan kottaa dorgomaadha badhaadhinaan. Filannoodhaan dorgomaa jenne malee qabsoo dhiisaa Oromoodhaan qabsaa'inaa qabsoon keessan dhumeera jedhaan jiru. Filannootti galanuudha. Filannootti galuudhaan immoo eega filannoon carraan jiraate. Eega filannoon dimokiraasawaa ta'uudha walii galle. Haala filannoon sun sagaleen ilmoo namaa tokko hin hatamne irratti hojjechuu qabna malee bosona taa'uun kun yeroo ammaa wareegama nu kaffalchiisa. Bargit ijoolleen bosona jirtu kun bar daa'imuma nuyi gadiiti. Quxisuu kootiif kee ta'u ijoollee daa'ima. Oromoodhuma kana jedhanii bosona jiru waan si gaddisiisu. Malee saba biraatii, saba Keeniyaatii, saba Dabuub Suudaan hin jiranu. Garuu bosona jiraachuun jiraa yeroo ammaa uummata Oromoo dararaa guddaadhaaf saaxilaa jira. Bar naannoo jarri socho'anutti kashlabbeen arge lafumaa kee halkan ulee fudhatee mana nama wayii dhaqee cabsee zarafa. Namni jara keessas hin jirre jechuudha. Kan naannoo sana hidhatee socho'u jara waan ta'eef jaruma maqaan ba'a naannee. Iccitii baa jedhanii immoo iccitii baafte jedhanii jarris nama qabu. Mootummaan immoo jarri eessa jiran jedhee nageenya kabachiisuu qaba waan ta'eef uummata qaba. Gidduutti uummanni Oromoo isa dur nagaadhaan bara wayyaanee rafee bulu. Hanga tokko jechuudha abbaa qabamutu qabama malee keessatti uummanni bal'aan rafeetuma bulaa ture. Hamma rafiitii sana iyyuu dhabuuf deemaara. Kanaaf namni qarshii maaliif walitti baase hin jedhu baga walitti baase. Garuu walitti baasuun sun qawwee bituudha ta'uun qabu. Ijoollee keenya inni itti dhukaasus poolisii Oromiyaati. Inni itti dhukaafamus dhiiguma kootiif keeti. Ijoollee sana adeeggaranu maaliin adeeggaranu? Ijoolleen kun jireenya jaraas deeggarachuu qabu. Diinagdeedhaanis of ijaaraa qabsoo nagaa filannoodhaan akka jarri dorgomanuuf jireenya jaraa ijaaruu irratti qarshii buusuu qaba namni yoo buusuu ta'e. Fakkeenya gabaabaan sii kaasaan. Ijoolleen Eertiraadhaa dhufanii waraanni woboo sun namni 700 ta'u baay'ee waadaa isaa eegeera mootummaan. Nama ulaagaa poolisummaa guute nama 700 poolisii Oromiyaatti makamaniiru. Makamaniiru bar nama 1000 keessaa. Nama 1000 dhufe keessaa namni 700 poolisii Oromiyaa ta'eera. Nama ulaagaa poolisii Oromiyaan guunnetu aanaatti akka galu godhame diinagdee irratti akka ijaaramu. Tarii qaamni aanaa jiru ijoollee kana ijaaree lafa mijeessee fi qarshii liqii mijeessee fi hojiitti hin galchine ta'a. Namni biyya alaa jirru immoo qarshii xiqqoo qabna waan ta'eef. Doolaara keenya walitti buufnee ijoollee Eertiraa turan kana 700 800 ol kan aanaatti galanii jireenya dhuunfaas hoogganuu dadhabanii yeroo jireenya dhuunfaas diinagdee irratti gurmeessuu irratti itti deeggarre tokkodha dhuguma yoo ta'e Oromoodhaaf baddaa turanii tokko isa kana. Ijoolleen bosona jirtu kunis kallattiin siin jechuudha qawwee bittee bare yeroo ammaa gorillaa waarfeer jedhama lolli riphee lolaa jechuudha. Bara teknooloojiin jiru, bara intarneetiin jiru, bara deeninnatiin intelligensii warkiin cimaa ta'e kanatti qabsoodhuma dheeressuudha uummata kana rakkisuudha malee qabsoon bifa sanaan galma ga'u ispeeshaalii bara 2000 as jechuudha. Zeeroodha jedhama riphee lolaadhaan galma ga'uun very low chaansiin isaa. Bara teknooloojiin hin jirre, bara bilbilli akka onnee hin jirre hawaasa of duukaa hiriirsitee maal jettee galman geessa.
kun kanaaf maanni wanti kaasaru qabsoon shorti kat qabsoo Oromoo waggaa 150 qabsaa'e dimokiraasiitti dhaquudhaaf filannootti galuuf waan ta'eef filannoodhaa haalli mijaa'eera. Filannoodhaan injifannu badhaadhina yoo uummanni nu filata ta'e. Yoo uummanni immoo nu filanne sagalee isaa kabajnuuf. Carraan filannoo waan jiruuf bosona taa'uun kun wareegama hin barbaachifne saba kana kaffalchiisaara. Innis hin bosona jirtanus Oromoodhaafis ta'uu Oromoodhaa qabsaa'uun bosona qofaanii miti. Filannoodhaan injifachuudhaa qabsaa'uunis Oromoodhaa qabsaa'uudha waan ta'eef kana hubatee paartiileen Oromoo hundis lammiin Oromoo hundis obboleessi isaa baddaa taa'e kilaashii baatee hadha loluun baddaa taa'e gidduutti uummanni miidhamaa jira. Ambaayizawee odeeffannoo dhiyeenyatti nan qaba ture biyyan ture maccaa dhihaa kana naannoo macca dhihaa jechuun Wallaggaa dhaqeen ture hawaasni haalli inni keessa jiru si gaddisiisa. Haala kanaan bar Oromoon jilbeeffatee dhiifama gaafachuudha deema uummata Wallaggaas uummata Gujiis. Gidduutti rakkataara namni. Waraanni mootummaas ijoolleen kun bosona jirtiif dhaqe malee hin naqu bar sila. Hin naqu maal hojii dhaqama? Maal hojii dhaqa? Silaan naqu. Gaafa dhaqu immoo gidduutti uummanni miidhamuun isaa nafu. Gara ijoollee bosona jirtuutiinis hin miidhamaa. Gara qaama hidhate kanaan gama mootummaatiis miidhamuun isaa hin nafu. Because waraana gidduutti hawaasa nagaatu miidhama. This is science. Kanaaf an kan hin jedhu maanni paartiileen Oromoos ijoollee kana bosona keenyatti hin daldaluurra. Dhiiga kooti dhiiga keessanii. Akkasiin galtee qabsoo dhaabduu miti. Qabsoo boordii filannootiin gaggeeffamee uummanni sagalee kennee filatutti akka galtu haa hojjennu. Kanatu uummata fayyada. Yeroo ammaa bosona taa'uun Oromoo wareegaman barbaachifne kaffalchiisuuf deema. Oromoon immoo injifannoo kana filannoodhaan badhaadhinni isa mo'atu, abaa'oo na mo'atu, kaafaa'oo na mo'atu filannoodhaan yoo ceesise malee dudduubbeetti deebinaan garbummaa lamuu qoleen isaa ol hin deebine ammallee ispeeshaalii jenereeshinii tokko kaffalle 91 as jenereeshinii tokko qofa wareegneetutti deebine injifannootti. Jenereeshinii 5 ja'an boodatti hin deebinu ammaan booda immoo sabni hundi diina keenya ta'uuf deema jechuudha. Because Oromoon hoogganuu hin danda'u isa jedhame mirkaneessuu deemaarra waan ta'eef filannoodhaan wala injifannu. Uummanni Oromoo ni filata jennee yoo amanna ta'e kallattii sanaan adeemnu qabsoon bosona ta'anii qabsaa'an kun yeroon isaa feesawut godheera. Garuu Oromoodhaa jettanii baddaa jirtan ijoolleen bosona jirtan kunis. Bosona taa'uu qofaa miti Oromoodhaa qabsaa'uun filannoodhaan sagalee mirkaneessitee beeta mangistii galuu hin dandeessa waan ta'eef yoo uummanni si filate kanatti galuu irratti hojjennuun jedha. Galatoom. Galatoom ijoon dhaggeeffattoota kan sooshaal miidiyaa irra jirtan hundi keessanuu yaa gaafii sooshaal miidiyaa irra ka'uun kaasee gaafii sooshaal miidiyaa irratti deemaa ture. Waggoota baay'ee waggaa lama kana sooshaal miidiyaa irratti kan deemaa jiruun kaasaa jira. Waa'ee kana irratti immoo yaadaan mormuu anis yaada koon kaasaa innis mormii isaa kaasaa waliin hin cuunfinaa jechaadha. Yoo yaada qabaattan barreeffamaan yookaan immoo carraa isiniifan kenna boodarra jechaadha. Sheer walii godhaati dhagaa jechaadha. Ammas gaafiin kaasa ishee. Gaafiin koo immoo gaafiin koo innumu waan sooshaal miidiyaa irratti waan deemamaa jiru irraan gaafadha. Uummanni Oromoo waggaa 150 tokkummaa isaa akka hin qabaanne dippiloomaasii biyya alaa keessaa biyya keessas akka tokkummaa hin qabaanne irratti dalagamaa ture. Kanaaf qabsoon Oromoodhumatu Oromoo balleessaa Oromoodhuma diina Oromoo ta'ee waggaa 150 turree jirra. Amma Oromoon biyya qabatee jira. Wayyaaneen waggaa 27 uummata Oromoo mana hidhaa magaalaa eessa Qaalittis jedhi Zuwaayis jedhi uummata Oromoo guuti. Hammaan kana uummanni keenya jarri Baqqalaa Garbaa, jarri Mararaa Guddinaa, Taayyee Dannaa hundinuu maalidhaa turan bahanii karaa nagaadhaan geggeessaa jiran. Jarri kaan immoo kaleessa wayyaaneen uummata keenya mana fixee wajjin kaanii dhimma Oromoo fedhanii wayyaaneetti. Wayyaaneen diinni wayyaanee eenyuun gizee kana xalayaa tokko tokkoon aangoorraa kan hir'ee diinni wayyaanee Abiyyi. Abiyyi balleessuudhaaf gaafa masqala addabaabayiitti yookaan abeeta addabaabayii hiriira deeggarsaa Abiyyi irratti ba'an ijoolleedhuma Oromootiin Keeniyaa irraa fidanii akka dhageeffannoon qabutti Keeniyaa irraa fidanii maallaqa kaffalanii boombii irratti darbachiisan. Maaliif Oromoon Abiyyiin ajjeese jechuuf jechaadha. Ammas kan dalagaa jiranu Oromoon akka Oromoo nyaatu maallaqaan faayinaansiidhaan waa hundaan gargaaree Oromiyaa diiguu
deeganii immoo namoota jiraa ta'anii ergamtoota jiraa ta'anii wajjin deebi'anii gara aangoodhaan dhufuudhaa fi baay'ee hojjechaa jiru. Biyya keessaa biyya alaatti jechaadha. Biyya alaatti miidiyaa adda addaa qabu. Miidiyaan Oromoo biyya alaa keessa jiru kan ganda gandaan kan dhaabbate aktiivistoonni jaraa aktiivistoota wayyaaneeti. Ijoollee aktiivistii ijoollee Tigraay malee intarviilee hin godhanu. Ati Oromoo taate intarviisiin godhanu yoo biyya dhaadhina deeggarte ta'e. Ati diina yoo deeggara badhaadhinaa yoo taate jechaadha. Akka kanatti wayyaaneen shira godhaa jirtu. Ammas immoo moggaasa maqaa wayyaaneetu sii kenna. Achi fudhanii immoo hafarsu jechaadha. Achi ija kootiin kan argaa jiru zuumii irratti maallaqa walitti qabanii namoota sanallee beeka. Maqaa jaraallee kaasuun barbaada yoon barbaachisaa ta'e. Maallaqa walitti qabanii waboo gargaarraa. Meemee jarri kun biyya dimokiraasiin jiru keessa jiraataa jiranii. Uummanni keenya dhufee waan qabeen gaafiin Oromoo isa kana. Gaafiin Oromoo gaafii Finfinneeti. Gaafii afaaniiti. Gaafii ofiin obbilchuudha. Isa kana ijoollee baddaa keessa jiranuuf Oromoon abbaa gadaa qaba, seenaa qaba, seera qaba, aadaa qaba, waa hundaan kottaa waliin dubbanna. Galma keenya cufannee galma abbaa gadaa keessa Abiyyatis kottu, Lammaatis kottu, Jawaaratis kottu, Baqqalaatis kottu, Jaarmarrootis kottu jedhanii barrii cufanii haasa'uu manna. Asii ergamtoota wayyaanee ta'anii Abiyyiin masaraa mootummaa keessaa baasuudhaa fi waa hundaan gargaaraa hojjetaa gaafa ilaaltu. Gaafa sana maalin jedhe beektaa? Isinoo mililik waggaa 150 mililik kana godhe jedhaa jirtu. Isin shira hojjaa jirtan akkamitti mililikiin amanuun danda'a jedhee tan isarratti gizee hundan dubbadha jechaadha. Mimee waan sooshaal miidiyaa irra kanu sirriitti hordoftaa? Wal keessan na miti? Sagaleen jiraa? Hello. Sagaleen hin jiru Joon? Okay. Ala. Sagaleen kin jiru Joon. Kanaaf share godhaa waliin haasofnaa share. Baatee turte. Nagama? Neetworkiitu addaan nukutee dhiifama. Rakkoon jiru. Kanaaf meemee gaafiin kan taarurraa amma Oromoodhuma fakkaataa Oromoodhaan nu malee beekan jiru jedhanii wayyaanii wajjin kan hojjetaa jiran. Waggaa 27 immoo eessa gaafa Oromoon masaraa mililik gaafa gale dhimma Oromoo irratti wayyaanee wajjin dhaqanii hojjetu miidiyaan afaan Oromootiin hojjetu gizee kana jara maree affeeru aktiivistii wayyaanee qofa affeeru gaafiif deebii isa irratti godhu Abiyyiin akkamitti kaafnaa halkaniif guyyaa akkamitti Oromiyaa diignaa malee Oromiyaadhaan ni fayyannaa miti. Mimee jaroota kana wallaalaa jennamoo jarri Habashaa kanaan dura isinitti himnee jirra. Oromoon biyya diiga malee biyya hin ijaaru kan jedhaa jirru kunoo dhugaadha. Oromoon Oromoo nyaataa jira. Oromoon Oromoo ajjeesaa jira jedhanii qoosanne nurratti qoosaa jiru jechaadha. Argaa jedhaa jiru jechaadha. Akkamitti aangoo Oromoo irraa baafnee fudhanna jedhanii hojjetaa jiran. Jarri keenya immoo akkamitti aangoo Abiyyi irraa fudhannee wayyaaneedha dabarsine jedhanii hojjetaa jiru. Abiyyi kuni Oromoo miti. Namni guddaa qabsoo Oromoo keessa namni ture. Namni Noorweey taa'u tokko maqaa isaallee kaasuun fedhu. Abiyyi Amaara ta'uusaa Noorweey dhufnaan faranjiin natti himteedha. Nama qabsoo Oromoo keessa nama ture. Mimmi namoota akkamii akkanitti ilaalta. Dhugummaa Oromoodhaaf hojjetaa jiru. Qeerroof qarreen dargaggoonni biyyoota adda addaa keessaa jiranu. Deeggartoota badhaadhinaas deeggartoota kafaa'us eenyu ta'u. Itoophiyaa keessatti yaadaan mormuun
maaliif dhabame mee waan kana irratti bal'isiiti. Okay, nagama. Ni jira sagaleen kee. Okay, gaafii baay'ee gaariidha. Gaafii baay'ee gaarii naa kaaftee. Amma wanti beekamuudha qabu. Sabni yeroo dheeraadhaa fi hacuuccaa jala ture. Sabni yeroo dheeraadhaa fi bitamuu jala ture. Sabni yeroo dheeraadhaa fi garbummaa jala ture. Rakkoon akkanaa ni qunnama siluma jechuudha. Akka saayinsiitti ni qunnama jedhameetumayyuu pereedii qaba. Pereedii reezistaansii istiraagilii jira. Eega reezistaansiin booda ni injifataa. Eega injifateen booda immoo waluma gidduutti qabsoo walii isaa gidduutti wal nyaata. Fakkeenyaaf Dabuub Suudaanii kibbaa yoo fudhatte gaafa Suudaan kaabaa irratti wal lolanu tokko turan. Gaafa injifatan wal nyaatanii yeroo jarri bosona jiranu namni hin dhumne jechuudha. Bara 2013 hanga bara 2019 uummata 400 dhume Dabuub Suudaanii. Riik Maacharii fi pireezidaantii Saalvaakiir gidduutti garaagarummaa. Himameen. Sagaleen kee hin jiru Joon niitoorkii keenyatti fakkaate. Niitoorkiidha. Reessaa. Ni jirta? Okay. Joon baay'ee jira. Waa tokko gaafii kafaawoo ta'e kan dhugaa uummata keetiif boossu hundi keessanii dhufuu jirtu. Hundi keessanii ni dhuftu jechaadha. Ni dubbanna jechaadha. Biltsiginnaa kan taatan biyyoota adda addaa keessa jirtan jechaadha. Hundi keessanuu kottaa ni dubbanna jechaadha. Dhugaa isaa. Okay, Joon amma deebi'ee feeriraa ni ennaan jechaadha. Galcha ni seenta Amiin. Okay, nagama dhiifama guddaa neetworkiitu waayifaa kootu stable hin taane. Kanaaf maanni sabni yeroo dheeraa gabrummaa jala ture yeroo bilisummaa argatu rakkoon akkanaa siluma hin uumama jedhamee expected hin godhama jechuudha. Maaliifi tokko amma wanti kun maalirraa kaaseeti? Oromoon maaliif kana waggaa 150 gabroomee gaafa jettu jalqaba. Osoo diinni san gabroomsiniin dura rakkoo keessoo isaatu diinaaf isa saaxilee ture. Maaliin yoo jette jalqaba Oromoon abbaa gadaatiin bula ture. Gadaadhaan bula ture. Bara sana maal ta'e? Abbaa gadaa jala abbaa duulaa jira. Abbaan duulaa humna waraanaa qeerroo kana hooggana. Ijaarama Oromoo raabaa fi kuusaa fi raabaa doorii irra jiru kana waggaa 16 hanga 32. Maal jechuu jalqabe amma abbaan duulaa kun waraana kan qabu ana maaliifan abbaa gadaa kanaan hoogganama jedhee siivilii kanaan hoogganamuu diduu barbaade jechuudha. Gaafa sana gadaa ofii cabse Oromoon gadaa fanni dhiisu ciccabeeraa jechuudha. Gaafa sana cabe Oromoon Minilik sirna adda addaa dhufee bakkaawwa inni uume kanaan iyyuu external factoriin dhufee uume. Kanaaf caba Oromootiif inni jalqabaa maanni gadaa isaa cabuudha. Tokkummaa isaa dhabuu Oromootiyyuu diina alaatiif qaawwa banee jechuudha. Hammas gaafa dhufu Minilikis ta'u ofii isaatiif lolee wanti inni Oromoo cabse hin jiru. Oromoodhuma keessaa qaama tokko qabatee Oromoodhumaan Oromoon cabe. Kanaaf Oromoo yoo cabe kan cabsuu danda'u Oromoo qofa Oromoo. Diinni cabsuu hin danda'u saba kana. Saba guddaadha. Oromoon immoo arba. Arbi immoo ciifnaan ka'uun fala jechuudha. Kanaaf wanti kana kaasuu barbaade maanni paartilee Oromoo gidduuttis ilaalchi siyaasaa hamma mul'ataaru kun amala saba yeroo dheeraa hacuuccaa jala ture. Rezistaansi istiraagilii jala ture. Gaafa injifatu wanta akkanaa hin uumama jedhamee akka saayinsii siyaasaatti hin eegama siluma. Kan keenya garuu wanti bicuu adda godhu maanni Leencoo Lataa ilaalcha siyaasaa barbaade qabatu akka hayyuu tokkootti baay'ee nama hayyuun siyaasni Afrikaa galteef keessaa nama tokko beektaa. Maal jedhee
Oromoo jedhe gaafa qabsoo paartii jalqabnu gabroomteetta gabrummaa jala jirta jennee amansiisuutu yeroo nutti fudhate jedhe. Gabroomteetta jenneetuma amansiisuun yeroo nutti fudhate jedhe. Bilisoomteetta jenneeti ammas amansiisuu yeroo nutti fudhate jedhe. Bilisoomteetta immoo jedhanii amansiisuu yeroo nutti fudhata ammas jedhe. Kanaaf tokkummaa dhabuun paartiilee Oromoo miti bara. Oromoon immaa tokko ta'ee qabsaa'ee paartiilee Oromoo hunda galche. Paartiileen Oromoo immoo biyya galanii ka'anii tokkummaa dhabanii hawaasa tokko ta'ee alaa jara galche diigaara nama. Siyaasa Oromoo yoo ilaalte amma akka godinatti galuu, akka amantaatti galuu, simmeetii sana keessa jira siyaasni Oromoo amma. Simmeetii godina godinaan socho'u. Oromoo tokko godhee qabsaa'ee paartiilee Oromoos ta'e ijoollee biyya keessaa kana aangoo kenne paartiilee Oromoo alaa galche kanayyuu tokkummaa dhabanii hawaasa kana diigaaran jechuudha. Gadi cabsaaran jechuudha. Kanaaf itti yaaduu qabu. Paartiileen Oromoo fakkeenyaaf wayyaaneedhaan wal qabatee akka paartiin jiraa paartiiwwan wayyaanee dhufeenya uumanu maal akka yaadanii uumaaranu paartii jiraa bakka bu'ee dubbachuu hin danda'u. Akka Oromoo tokkootti garuu wayyaanee ispeesifikaalii qabeenya keenya saamte wayyaanee dhiibbaa mirga sabummaa nurraan geessifte kana wajjiniin michoomuun ispeeshaalii immoo mana jaraa dhaquun jechuudha. Bicuu feernatti hin fakkaatu. Uummanni Oromoos nama taazzaba. Sabni biraas nama taazzaba. Waggaa 27 jararratti qabsaa maaltu dhaba namni jechuudha. Oromoonis immoo diinni koo dhugaan eenyuun ni jedhee harkaa bada. Waggaa 27 wayyaaneedha jennee Oromoo qabsiisaa turre waan ta'eef jechuudha. Kun akka nama dhuunfaatti akka maaliitti waa dubbachuun barbaadu garuu ilaalchi raayis fooyya'uu qabu jira. Ilaalchi qabsaa'ota hunda biraa fooyya'uu qabu. Akka kootti amma diinni uummata Oromoo waati malee uummanni bal'aan Tigraay diina keenyaa miti. Uummanni bal'aan Tigraay miiliyoonni 5 diina keenyaa miti. Ni dhaga'amaa? Ni dhaga'ama sagaleen jira. Okay. Kanaaf paartii siyaasaa Hewaati, paartii siyaasaa TPLF fi sagaleen jira. Dhageessa. Okay, sagaleen jira. Natti fufaa. Paartii siyaasaa TPLF, paartii siyaasaa wayyaanee fi uummata miskiina qotee jiraatu, uummata miskiina qunxaadhaan naannee qotee jiraatan uummata Tigraay afni ilaaluu qabna. Uummanni Tigraay hadhas obboleessa keenya, Boris obboleessa keenya, Iftaanis obboleessa keenya. Diinni keenya TPLFiin keessa taa'e Oromoo mirga sabummaa isaa sarbe, saame, gadaa isaa balleesse sana diinni keenya malee uummata Tigraay. Kanaaf walitti dhufeenya uummata Tigraay wajjin uumu akka gaariitti ilaalama garuu walitti dhufeenya paartii TPLF wajjin godhamu kun istiraateejik miti yeroo ammaa. Garuu wanti ani namni keenyas beekuu qabu paartileen Oromoo paartilee Itoophiyaa bulchaaran hundaa wajjin paartilee Itoophiyaa keessatti qabsaaran hundaa wajjin walitti dhufeenya yeroo baay'ee reezistaansii istiraatana waan turaniif walitti dhufuu qabu. Paartii Amaaraa wajjin walitti dhufuu qabu. Paartii Tigraay wajjin walitti dhufuu qabu. Mari'achuu danda'uu qabu. Anama fakkeenyaaf namni wayyaaloo wajjin taa'ee wal falmuun taa'ee televezyiinii irratti mana tokko keessa taa'ee mari'achuu miti anaaf. Problem. Kan koo garuu gaafii maanni wanti irratti mari'atamuu qabu kaayyoon akka Oromootti qabnuu fi kaayyoon lidatuun qabu sun wal falmuu qabaadha waltajjicha irratti. Waa'ee Oromoo maal jedha? Paartiin lidatu. Waa'ee qabsoo Oromoo maal jedha? Waa'ee naannoo Oromiyaa maal jedha? Tokkummaa Itoophiyaa irratti maal jedha jennee wal falmuu qabna. Paartiin Oromoos jarri paartii sanaas jechuudha. Aadaa dibeet, dimokiraatik dibeet gochuu qabnaadha malee walitti dhufuun walitti. Aadaa dimokiraatii keessa jira namni kana akka Oromoottis ilaalcha kana fooyyeffachuu qaba jechuudha. Waa'ee lidatu yaalee lidatu kaasuu fi miti yan.
Maaliifuu paartiin Oromoo paartii biraatii wajjin walitti dhufee mari'achuun walitti dhufee diskas gochuun falmii gaggeessuun garaagarummaa yaadaa qabna waan ta'eef falmii gaggeessuun jajjabeeffamuu qabna. Kan gaggeeffamaa jiru garuu falmii miti amma. Falmiitu hin ta'in akkamiin abiyyi irratti qabsoof naa qofa ta'e kun immoo dogoggora. Dhufanii mari'achuun walitti dhufanii mari'achuun walitti dhufanii kirkirii gaggeessuun Itoophiyaa akkamii ijaaruu Oromoo akkamiiti wanti nu barbaannu jechuun mirga jennoon keessa maanni federaalizimii irratti jennoon keessa maanni jennee paartiilee fiinxaaleeyyii maqaa Itoophiyaatiin kakatan wajjin dibeet gochuun barbaachisaadha. Itti fufuu akkaataatti mari'atamaa jiru dhimma mootummaa Abiyyi kuffisuu qofa irratti yoo ta'e dimokiraasiin bal'isu kun tokko isa kana. Inni lammaffaan paartiileen Oromoo tokko ta'uu dhabuun jaraa Oromoo diigaaraa. Sodaan qabaan. Dhugaa rabbii sodaan qabaan. Sodaa akkamii qabda yoo jette garaagarummaan paartiilee Oromoo gidduutti uumamaa jiru kun godinatti galaaraam. Hawaasatti gadi bu'aaraam. Galeera naannoon mandaratti galeera mandara keessa. Mandaratti galaara. Kun immoo maal fidaam? Tokkummaadhaan qabsaa'ee paartiilee Oromoo kana dirree dimokiraasii mijeesse kana tuffachuudha kun. Kabaja dhabuudha kun. Kanaaf dhimma garaagarummaa gandummaatti nama galchaattu kana taa'aniitu mari'atanii gaariidhaan jedha. Lammaffaa badhaadhinaa wajjin paartiileen Oromoo paartiileen kan biraa hundi tokko ta'uu qabu tokko ta'uun dirqamaa miti. Kan hin jedhaaru maanni tarsiimoo dhiyeeffatanii tarsiimoodhaan filannoodhaan wada dorgomnuudha. Waggaa 150 gabroomnee waggaa 2 Neetworkii isaati deebi'ee dhufaa. Jirtu neetworkii isaati deebi'ee dhufaa obboleeyyan ooftaan eeggadhaa sheeraa godhaa waan gaafa keessatti waan dubban keessatti kan miidiyaa irratti deemamu wajjin waliin mari'ataa sheer godhaa. Okay. Okay, dhiifama guddaa waayifaa kooti stable hin taane nagaama? Amma nagaama? Taballee obsinee amma yoo naa geenye jira. Nagaama. Okay, kanaaf paartiileen Oromoo taa'anii mari'achuu qabu. Taa'anii mari'achuu qabu. Amma paartiileen Oromoo akkatti Oromoo ceesisan utuu hin ta'in kan mari'achuu qaban akka kooti. Maanni qabsoodhuma Oromoo paartiin Oromoo hanga yoonaa wanti jarri dogoggoran maanni hanqinni keenya maanni jedhanii gadi qabanii waa'ee qabsoo Oromootii. Qabsoo Oromoo xiinxalameera. Qabsoo Oromoo gaafiin Oromoo wanti Oromoon barbaadu hanqinni isaa gaafiin isaa hundi lafa kaameera naareeshinii qabsoo Oromoo irratti clearly ifa kun. Paartiileen Oromoo qabsoo Oromoo ganuu irratti hanqinni jira maanni jedhamee xiinxalamuu qaba sodaa tokko malee. Sodaa tokko malee boqonnaa qabsoo haaraatti caarra waan ta'eef. Waa'ee abbichuun Oromoo miti abbichuun akkasii maal jedhamee isa ka'u irratti ati kaafte ani bicuu kan Oromoo matama ta'edhaam. Miliyoona 50 kan ta'e haati Guraagee tokko deessee haati Oromoo 9 deenyaanii miliyoona 50 kan saba biraa dimokiraatawaadhaan ofitti makuu danda'e nama Oromoon taasisee ofii Oromeessee jiraachisuu danda'e Oromoon dimokiraasii Ameerikaadhaa achi illaastik ta'e qaba Oromoon. Being and becoming Oromo gadaa keessatti clearly defined kan ta'edha. Garuu kan ilaalamuu qabu otuma ta'e kan ilaalamuu qabu namichi kun Oromoodha maal buusa namichi kun Itoophiyaadha maal buusa dandeettii maalii qaba akkamiin siyaasa ceessa waan jedhu ilaalamuu qaba. Garuu akka nama dhuunfaatti immoo abbichuu waan dhiyeenyatti maatii isaas beeknuuf kaasuun hin danda'ama. Oromummaa isaa irratti jechuudha.
Sumuni sumuni. Jarri tanitti bara 2005 jalqabee jechaan ummanni dhimma waanuma social media irra jiru ummanni dhibba tokko wayii jira ni beeka jechaan. Isaa Oromoodha namni isaa Oromoo miti akkamitti Jimma keessaa bahee nu hoogganuu jira. Nutu qabsaa'ee kan keenya aangoo isinitti nuu qaba malee Jimmi baatee qabsaatee nutti himuu hin dandeessu Jimmi biyya bulchuu hin dandeessu akkamitti akka biyya malee Oromiyaa bulchaa Jimma bulchaa jiru. Sababa bichuutiin bahanii ummata Jimmaa hunda isaa arrabsu jechaadha. Laftis kan keenya Jimmi kuuloodha. Arrabama waan ganda keessa, waan safara keessa, waan ilaalaa guddatan, waan dhagahaa guddatan hunda waan ilma namaa irratti waan ilma Olee sokko inni seentaa narratti hin bilbilini ilaalaa jirta. Waan hin jirre fudhataniituma ummata Jimmaa irratti lafa kaa'u jecha. Social media irratti kan nu baase kan eenyuun haa ta'u eenyus haa ta'u. Abiyyi Itoophiyaa bulchaa jira. Ummanni Oromoo gaafii qaba wayi. Gaafiin ummata Oromoo. Gaafii ummata Oromoo deebisuudha ammoo wayyaanee wajjin hiriiruu qabda. Ummata Oromoo wajjin hiriiruu qabda. Dimokiraasii akka ta'een sammuudhaan dubbachuu qabda moo isa kaan qawwee kennaa ajjeetittee Facebook irra baaftee biizinasa godha achirraan immoo wayyaanee wajjin hiriira adda addaa godha mootummaa biyya bulchaa jiru kan keenyaa miti Amaara kaa Oromoo qabsaa inni kun kan keessanii miti jedhameeti Awurooppaa fi Ameerikaa Awustiraaliyaatti kan hojjetamaa jiru jechaadha. Qabsoo keessanis gaafan gaafadhu namoonni kun dhiiga qabu. Dhiiga Oromoo jaraa balleessanii kan biyyaa bahuntu ammas yoo Oromoon biyya qabatte bor seeratti dhiyaachuu ni mala jedhanii sodaa kanaati Abiyyi achirraa balleessanii Abashaan dhuftee achirraa teessu gaafa Oromoon qabsoo deebi'u waggaa 200 qabsaa'u manni keenya haadhumu jira. Mee waan kana irratti yaada kee. Ani inna gaama. Akkamitti tokkummaa fiduu dandeenya? Okay, inna gaama. Inna gaama. Galeen jira. Okay, ani asirratti si kaasu. Waan kana illee deebisuun gaarii ta'e innaan itoo hin ta'ini. Hubannoodhumaaf akka ta'utti waan kana deebisuun barbaachisaa namni madaalamuu qabu hojii isaatiin. Oromoodhaaf maal hojjeteedhaan madaalamuu qaba garuu Abiyyi waan si dhibu maatiidhuma naannoo Jimmaatti darso malsiidhama darso malsiidhuma Oromoodha Abiyyi. Haadhaaf abbaadhumaan Oromoodha jechuudha. Haati isaas Tuulamaa warra abbichuuti abbaa isaas beeknu jechuudha. Kanaaf inni kuni dogoggora. Wanti garuu sirraa'uu qabu maanni namni akka godinaatti ummata Jimmaa arrabse hin jiru akka godinaatti. Jechuun godinni wayii godina Jimmaa arrabsaa hin jiru. Paartiinis paartii bakka bu'ee ummata Jimmaa arrabse hin jiru hanga namoota safuuta duudhaa Oromoon beeknetu amma paartiitti sifan kaasa. Amma paartiitti sifan kaasa bara 2005 obbo Mararaa Guddinaan dubbatan isa kanatti engada gaafatan ta'e obbo Mararaa Guddinaan Jimma naman kan gaafa sana wayyaanee biyya bulchaa jirti. Gaafa wayyaaneen biyya bulchaa jirtu kan akkana jedhanii engada Jimma irratti addaraasha waa kana gaafa Jimma deemna jedhan ummanni keenya kottaa lafatu sinsimata malee lafa malee nama hin qabne jettan akkamitti sinsimanne kan irratti intini kaase waan kana gatii dhaga'eef. Okay, amma
Uummanni Oromoon biraa Oromoo Jimmaa sin arrabsu, Oromoon Jimmaas Oromoo biraan arrabsu. Hin jiru kun. Hammumayyuu hin jiru kun. Fakkeenyaaf ijoollee naamusa hin qabne Jimmaan keessaayis godina biraarraayis akka waan godinni bakka buufatee godina nama arrabsu malee godinni Jimmaa godina biraa arrabsaa jedhee nama bakka bu'aati uummata Jimmaa arrabsaa jedhee bakka hin buufanne godinni. Uummanni Jimmaa immoo Oromoo biraa irraa addaa miti. Kanaaf maanni fakkeenyaaf kanaaf uummata miiliyoona 50 abbichuun kan Oromoo guutuuti. Uummanni Oromoos faayidaa uummanni Jimmaas akka Oromootti kan inni qabsaa'u fakkeenyaaf Muktaar Kadir Jimma irraa ture bara Muktaar Kadir sana namni Muktaar Kadir wajjin hiriiree hin jiru namni Jimmaa. Qabsoon Muktaar Kadir sirrii moo sirrii miti maal yeroo biraatti wal gaggee dubbannas maal balleesse wanti inni addatti balleesse jira pirezidaantiin Oromoo inni kaa yeroo jajamee inni arrafamu wanti addaa wayii jira yeroo biraa dubbanna garuu maaluu ta'u qabsoo Oromoo keessatti Muktaariin bira dhaabbanne uummanni Jimmaa. Kanaaf maaliif pirezidaantiin Oromiyaa pirezidaantii Oromooti. Pirezidaantiin Itoophiyaa pirezidaantii Xaqilaa Ministeeriinis kan Itoophiyaati. Uummanni Jimmaa akkasitti yaadu akka Oromootti yaada. Wanti beekamuu qabu. Kanaaf Oromoonis wanti inni aadeeffachuu qabu immoo jira. Wanti inni aadeeffachuu qabu maanni? Bara abbichuun aangootti ol bahirraa kaasee guyyaan dhiifamaa labsameera. Maraaraan akkana jedhaniiru, obbo Minaaminiin akkana jedhaniiru waggaa 5 dura waggaa 10 dura. Gaafa dhiifama jennu bara 2018. Maraaraas haa ta'uu, Abaawoos haa ta'uu, Oromoo ta'ee badii balleesse hundaaf dhiifama gooneerra bara 2018. Afootu inneerra bakka. Okay. 2018. Amma deddeebi'anii 2018 achitti waan paartiin Oromoos ta'e namni dhuunfaa Oromoos ta'e OPDOs ta'e Abaawoos ta'e kaafaa'uun balleesse dhiifama gooneerra bakka duudhaa gadaatiin dhiifamaan ceeneerra. Faayiliin kaafamuu hin qabu. Uummanni Jimmaas kan eegada dallane baay'ee. Maraaraan akkana jedhan Minaaminiitu hin ta'in jecha diqaalaa jedhame sanayyuu uummanni Jimmaa amantii isaa baay'ee jaallata. Diqaalaa jechuun sheemnoo Jimmaa irratti. Namni Jimmaa irratti diqaalaa yoo ta'e biyya gadhiisee bada. Biyya gadhiisee bada. Hawaasa waan balleesse jedhu hin bada bakka. Kun gara fuuldureetti irratti hojjennee kan sirreessinuyyuu ta'ee namtummaa keessa dhalate jechuudha. Hawaasa keessatti akka namaatti hin laalamu. Garuu gurbaan sun jaallatee hin dhalanne waan ta'eef inni kun gara dhiifamaa wajjin joo dhiifamaa wajjin antini kaanii azaana kaanii maseenjara balleessuufanii yoo jira dhiifamaa wajjin narratti ni jennaani cufuuf irratti keessaan bahee jechaadha laayifii koorraallee hin baane alhamdulillah akka mul'atan dhaggeeffattoota keenya jirtuun yaa keessanii jirra galatabbii keessan umara jechaadha obboleessi keenya joo tokko waan social media irratti mul'atu dubbataa jirra jechaadha. Kanaaf share godhaa yaada yoo qabaattan barreessaa inni haasofna waliin baranna waan dhiifamaa wajjin. Okay, nagama? Beekaati
beekaati messengeraan gizee dhibba antini ta'anii laayif irraa na baasuu yaalanii yaa hin baane akka carraa jechaadha. Okay, nagaamaam. Sagalee jiranii dhaga'ama. Sagalee jiranii dhaga'ama. Okay, kanaafi wanti ummannis beekuu qabu jechuudha. Ummanni Jimmaa kan dallane jecha diqaalaa jedhamu sana tokkoffaa ummanni Jimmaa ummata diqaalaa jaallatu miti. Ummata nama isa amantii fi duudhaa gadaa eeggateen jiraataa turre jedhee dallane malee isa duriitii fi miti jechuudha. Oromoon Jimmaa immoo Oromoo damee maccaa keessaa Oromoo tokkodha. Oromoo biraarraa adda of godhee of ilaalu. Qabsoo Oromoo tokko akkasi. Lammaffaa namoonni jechuun namoonni Jimmaan bakka bu'anii godina biraa arrabsanus. Namoonni godina biraa bakka bu'anii Jimmaan arrabsanus. Uummanni bakka hin buufanne waan ta'eef akka nama dhuunfaatti nama duudhaa gadaan kabajne, nama safuu Oromoo hin qabne. Jecha kana fayyadamuu dhabullee jechi ittiin namni akkanaa waamamu jira. Nama dhuunfaadha. Nama dhuunfaa gochuu qabu. Malee namni uummata Jimmaatu uffatu hin jiru. Namni uummata fakkeenyaaf ani waan gabaabaa sii kaasu. Taarika abbaa taarika jaroonni keenya. Kanaafi ilaalchichi sirraa'uu qabaafan. Wanti uummata Jimmaa irratti duulaaru hin jiru. Namoota dhuunfaatu akka waan uummanni godina tokkoof hirmaa kennee mallateessee kennee fi arrabsuu danda'u. Kun dogoggora. Waan ta'eef sirraa'uu qaba. Nama dhuunfaan ittiin fudha malee hawaasni godina tokko hawaasa godina keenyaan arrabsu. Keenyaati akka amantii musliimaatti musliimaa imaamonni godina Jimmaa keessa jiranu parsantii 50 ol ijoollee miti imaamni masgidaa. Kanaaf hawaasni wajjin jira. Hawaasni hadhas boris wajjin jira. Hawaasni garaagarummaa hin qabu. Hawaasni nu caalaa tokkummaa qaba. Namoonni garuu sooshaal miidiyaa irratti baanee namarra jechuuf inna gama galatoome. Dhagamaa jira. Godinatti galchaattanii qabsoo Oromoo kutanii ol deebi'aa rakkoo qabsoo keessanii madaalaati tokkummaatti deebi'aa. Injifannoon kun hin jenne malee nurkaa baanaan hin deebi'u. Ololaa obboleessa keessan irratti ni ufinaa. Miniilikumtiitu aangoo akka miniilik durii sanatti biyya hin danda'u yeroo ammaa. Miniilikumtiitu aangoo qabate. Soba miniilik hin deebi'u du'eera bakka. Sirni isaas du'eera. Waan hin fakkaannedha jechuudha. Kanaaf akkanatti hayaannu jedha. Galatoome Joonaa Ahmed biyya Chaayinaa irraa ingirii hojii keef barnoota irraa si dhaabee har'aan kana boqonnaa Feesbuukii korra jiru kan wajjin turteef galatoomi. Ammas waan tokko walitti banaa waa'ee uummanni keenya waa'ee kan dubbataa jiru afaan Oromoo afaan naatti nuuf hin taane gaafiin keenya waggaa 150 kana jedhaa ture ijoolleen danuu gaafatu. Kana irratti immoo dheengadda dubbataa jirtaa fi meemee afaan Oromoo afaan federaalaa heeraaf seera waraqata irratti qofa barreeffamuu qabamoo akkuma sabaaf sablammiin hundinuu afaan Oromoo baratee keenyas afaan jaraa barachuu qabna akka samitti ilaalta akka keetti jechaadha. Uummanni ofoo kiriir gochuu barata. Maaliif uummanni keenya waan soba irratti waan shira irratti sammuun jaraa xaxamee jira. Waan sobaa yoo argite waan sobaa yoo fudhattee sooshaal miidiyaa irra dhufte namoota 2,000 3,000 siidhaadha. Waan Oromoo waan Itoophiyummaa diigu sana yoo fudhattee dhufte namoota 2,000 3,000 Facebook irratti sidhu. Waan immoo dhugaa yaadaan mormuu dubbachuudha yoo dhufte uummanni keenya sin dhaga'u. Maaliif sammuunsaa waan ta'e hin beeku.
Mee waa'ee afaan Oromoo irraa waan nutti himtu yoo jiraate uummanni keenya danuutu Abiyyi gaafii keenya hin deebifne afaan Oromoo afaan hojii federaalaa hin taasifne jedhanii intini ta'aa jiru waan kana irratti mee nuuf qodi. Okay, ulfaadhu afaan Oromoo afaan federaalaa hin qabu gaafii uummata gaafii yeroo bal'aa waan ta'e jennaan deebi'uus qabaa hin deebi'aaras wanti beekamuu qabu. Gaafiin kun gaafii dudduubbeetti deebi'u miti. Jedhaaru paarlaamaanumatti dhiyaatee afaan Oromoo afaan federaalaa ta'e jedhamee murtaa'u akkasiin afaan tokko afaan federaalaa godhamaadha labsii fuula tokkootiin. Moo wanti kanaa mijaa'uu qaba ogeessaan hayyoota Oromootiin. Baay'ee kallattii afaan Oromoo afaan federaalaatti ta'u tiimiin tokko ijaaramee mootummaa naannoo Oromiyaatiin hayyoota irraa jechuudha. Sadarkaa federaalaattis dhaqee qorannoo kana gaggeessee fixee mootummaatti kennaadha. Maanni kun jalqaba mucaan abbaa gadaa maal godhee afaan paartii godhe afaan Oromoo, afaan shan godhe afaan federaalaa, afaan shan kan paartii maal afaan East Afrikaa walitti hidhu jedhe. Itoophiyaatti dubbatama, Keeniyaatti dubbatama, Ugaandaatti dubbatama, East Afrikaa walitti hidha. Afaan Somaalee Itoophiyaatti dubbatama, Somaaleetti dubbatama, Jibuutiitti dubbatama, afaan federaalaa ta'e. Afaan Affaar Eertiraatti dubbatama, Itoophiyaatti dubbatama, Jibuutiitti dubbatama, afaan federaalaa ta'e. Afaan Tigraay Tigreetti dubbatama, Eertiraatti dubbatama, afaan federaalaa ta'e. Afaan Amaaraa Silas afaan federaalaa afaan jechuudha afaan shanitti. Kan maalii? Kan paartii badhaadhinaa godhame jalqaba. Achii ka'ee hoo Itoophiyaan poolisii afaaniin qabdu waan si gaddisiisu. Poolisii afaaniin qabdu bara. Poolisii afaaniitu qophaa'ee mirkanaa'e qeengadda. Poolisii afaanii sana keessatti afaan hundaa beekamtii qixxee kennu. Afaanota kana shanan garuu afaan federaalaa akka ta'an murtaa'e. Poolisii keessatti jalqaba. Daffarist teera jalqabaati kun. Ittaanee hoo ta'ee mootummaarra gala. Heera mootummaarra kan nu galu isa qofaa. Heera mootummaarra waan galu waan hedduu wanti nu barbaannu hin jiru. Jira. Kanaaf filannoon booddee galanni. Afaan federaalaa jala wanti namni hin barre jira. Wanti namni hin barre afaan Oromoo afaan federaalaa qofa gochuutu hin ta'in sirna siivil sarbaantii mootummaa federaalaa keessa jiru parsantiin 80 isaa naannoo kaabaa qofarraa ijaarame naannoo hundarraa qixxee gochuufam. Qixxee gochuudhaaf hoo isa jiru keessaa yaafteetii miti asaatti dabalte jechuudha. Kaanaadaa yoo dhatte ammaati paaspoortii haaromsuu yoo barbaadde biiroodhuma tokko keessa damee wal fakkaataarra nama lama jira. Kan afaan Ingiliffaa si keessummeessuu fi federaalaa lama waan ta'e jennaan. Sana booda afaan yoo barbaadde afaan Faransaayii bira dhaqxaa yoo barbaadde afaan Ingiliffaa deeskiidhuma tokko irratti gita fakkaataa irratti afaanotaan jira. Akkuma kana biiroo federaalaa hunda keessatti lakkoofsuma nama hamma federaala keessa hojjetaa ruutiin hojjetaan Oromoo qixxee kanaa siichi itti gala jechuudha. Kan afaan Oromootiin hojjetu. Kana godhaa kan afaan sana gala. Kan afaan Tigrees kan afaan Affaaris jechuudha. As keessatti saboonni naannoo kaabaa jiran achi keessaa parsantii 80 amma 90 nama qabu. Nuti itti galfate jechuudha nama. Afaan federaalaa gaafa goonu borganamaa kaasee biiroo sanatti afaan keetiin tajaajilamtaa jechuudha. Isa kanatu mijaa'aara. Ilma abbaa gadaa hojii guddaa akkanaa hojjetaa jira. Afaan federaalaa isa xalayaadhaan gochuu qofatu hin ta'in biiroo federaalaa kamuu dhaqnee turjumaanaan itu hin ta'in ilmaan Oromoo fakkeenyaa deeskii ragaa mirkaneessu yoo ta'e deeskii ragaa mirkaneessu jalatti nama 5tu jira. Kan afaan Amaaraatiinis, afaan Tigreetiinis, afaan Somaaleetiinis, afaan Affaariinis hojjetu. Gita isa afaan kee dubbatu biratti tajaajilamtee baatadha. Shanan kana yoo dhagge afaan shanan kana yoo dhaggahu ta'e carraan isaa guddaadha jechaadha. Inni guddaadha iyyuu tokko isa kana. Lammaffaan maal ta'a? Naannoleen hundi afaan tokko dabalatanuu jedhame.
afaan tokko dabalamu sun Amaariffa seenamni. Afaan tokko dabalamu Oromiiffa akka ta'een qabatamaadhaan sitti maa dhagaye. Naannoon Amaariffa. Afaan tokko dabalatan afaan tokko dabalatan ni jedhama eenyuun dabalatu hojii jaraamaan afaan hojii jaraamaan ni naannoon Beenishaangul. Afaan tokko dabalatan eenyuun dabalatan Amaariffa afaan jaraa Beenishaangul. Afaan tokko naannoon Gaambeellaa afaan hojii jaraa Amaariffa. Afaan tokko dabalatan eenyu afaan Oromooti. Naannoon Tigraay afaan kam dabalataa kiliiriidha jechuudha. Kanaaf wanti ilmi abbaa gadaa hojjetaaru kun afaan Oromoo federaalistaadha. Fakkeenyaaf Sidaamni naannoo ta'eera. Labsii jarri jalqaba mana marii jaraatiin mirkaneessuudha qopheeffatan keessatti kutaa tokko amma kutaa 8tti afaan Oromootiin afaan jaraa kibba keessaallee yoo ba'anii afaan ofiitiin hojjetan jechuudha. Kana praktikaalii afaan godhaara. Iftaan gaafa shira waggaa 150 shirame waggaa lamatti sirreessee nus afaan biraa baruu qabna moo hin qabnu baruu qabna nus. Ijoolleen argee afaan 5 dandeessi Dirreedawaa afaan 5 dandeessi Arabiffa dandeessi Amaariffa dandeessi Amaariffa dandeessi. Ijoolleen Dirreedawaa miidhamne nus hin baranna jechuudha. Kanaaf isteeppiidhaan sirreessaa jiran ilmi abbaa gadaa bifa sabaaf sablammiin jaalalaan nu fudhatan bifa sabaaf sablammiin michuu godhatanii fira keenya ta'anii diina keenya ta'anii tun ta'in inni namni barbaadaaru ammasitti hima afaan Oromoo afaan federaalaa haasa'uu fee barbaadaara namni kanaa miti bar tarsiimoo jaallatee afaan keenya dubbii godhamuudhaaf deemaa dhugaan jiru kana jechuudha dhugaan jiru kana gabaabinaan. Galatoomii baay'ee namatti tola Joon baay'ee namatti tola muuxannoo gahaa qabda akka keenyaa miti jechaadha ammas namni dimokiraasii keessa jiraatanis kan dimokiraasii hin beekne jira jechaadha yoo akka Awurooppaatti tokkummaan qabu sadii dimokiraasii biyya tokko dhiisiiti walgayiidhuma walitti dhufeenya iyyuu akka Awurooppaattis akka Ameerikaattis tokkummaa qaba. Baangoda moosan qabne foollola. Isa biyya keenya nu dubbatu akka Awurooppaattis akka Ameerikaa Awustiraaliyaas nan gaafadha. Garboobame isa keessaayi nam tokko walgayii keessa seentee yoo irraanfattee afaan Amaaraa yoo dubbatte ati naftanyaadha ni baata. Ati naftanyaadha. Oromoo taate afaan Amaariffa tokko maxinaan namni Boorana tokko gaddaa laayifii korratti seenee ture. Booranaatti yoo Amaariffaan jalqabde wal keessa deemsisuu hin dandeessu Booratti akka Booranaatti. Okay. Joon bahee jira. Akkana jedhee tokkummaa manni keenya wal ijaaree deema. Waan jedhu irratti Joon baheera yoo deebi'e isaa wajjin marjannaa nama barnoota politikaal saayinsii nama barataa ture nama barataa jiru. Gaafa biyya galu immoo yaada yaada obboleessa keenya waan danuu irraa akka baranne intini kooti irraa barattanii tunsi'a meemee Joon yoo deebi'ee dhufee gaafii namman kaase irratti itti murteessine jechaadha. Okay.
amma joon deebi'ee dhufuu ni mala yoo deebi'ee dhufe intini goona jechaadha meemee amma na barreessutti namni tokko yaada kana irratti yaada amma dubbatamaa jiru irratti tuna demo qabu yoo gaafii qabaattan seenuu qabdu jechaadha ijoollee badhaadhinaa ijoollee kafaa ijoollee barattoota qeerroof qarree biyyoota namoota seenii namni yaada qabdu sirgan jira obboleessoo Rashid argachuu malee dhabuun hin jiru gammachuu malee naasuun hin jiru badhaadhina malee sabni hin jiru dhugaadhuma akkana dubbachuu Rashid ahlan wasahlan qoyni seenta Amin Rashid kabaddu Rashid Okay. Laayikii sirratti deebisaa gaafii silama seenjaran sirratti deebisaa jira. Deesse onvaayitii argadhu. Biratti didee jira yoo barbaadde onvaayitii argadhu. Gaafiin kee sirriitti akka deebi'e. Isaan si nama baratuun si affeeree jira jechaadha akka dhageessu. Akkuma sila na gaafattee anis gaafadheeti waan irraan baradhu tokko. Yoo onvaayitii natti argadhu yoo dandeesse na biratti onvaayitii si kennu. Okay. Yusuf. Ajaa'ib Rabbi nama dinqisiisa. Ajaba. Namni seenuu barbaadan seenaa boofanii. Amin gara kootti onvaayitii argadhu yoo dandeesse jechaadha. Anasirraa si galchuu hin dandeenye gara kootti onvaayitii argadhu. Seenuudhaati. Seenuu qabdaati. Seenuu qabdaa. Onvaayitii argadhu gara kootti. Seenuu hin dandeessu. Rashaad jechaadha. Kanaaf argachuu malee dhabuun hin jiru gammachuu. Hundi keessan jechaadha. Yaadaan mormina malee arraba gandum. Oromoo carraa. Meemee namni gaafii qabdanu, namni dubbachuu feetanu, namni waan haasaan waan ammaan kana haasofne irraa salaammataa yoo gaafachuu deema seenjaraan wal gaafachuu dandeenya malee yaada yoo gaafachuu barbaadan sooshaal miidiyaa biyya Gimboon 9 ta'e 10 ta'e wanti na galchuun jiru.
Laakiin waa'ee biyya kee keessaa waa'ee biyya keessaa hin dubbatinii maali aduu. Ni danate. Amiin ergadhu amiin kottu gaafiin kee hin dhumne ati gaafii gaafataa turte gaafii danuu qabdaa. Biratti faayidaan qabdu bolookii keenya hatta bootaa maaliif itti teesses maal hojjetta miti bolookii keenya hatta jechaadha bolookii keessi nyaachisa akka kana jechaadha argachuu malee dhabuun hin jiru gammachuu malee sun hin jiru jechaadha nagaatti oolaa hundi keessanuyyuu horaa bulaa jiraadhaa yoo gaafii qabaattan immoo gaafii keenya namoota adda addaa affeera inshaallah Joon Ahmed biyya Chaayinaa irraa hojii kee dhaabdee deeggartoota uummata Oromoo biraa uummata Itoophiyaa biraa galatoome jechaadha. Abbi deeggartoota kan laayikii gootan nu kan sheeriidhaan kan yaadaan nu bira dhaabbattan hundi keessanii galatooma jechaadha. Atis kanaaf namni yaada qabaattan immoo seensisuu danda'a. Seenuu dandeessu namni yaada qabaattan namni seenuu danda'u jira namni dubbachuu fedhu jira hin jirtanu kanaaf. Nagatti Nabula. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ora bula.